godina adda oromia nanno finfinne katate magala burayyu keset torbandar buljins magala hujjetto to warshaf kan enterprise walin mari gege sejra sababa magala burayyu kesa warshan to kugubachu hordofe hidan hammate rajid jiratton bulchan magala burayyu obboda bajin feisa wae hidan jiratton ni himatanif wae mari gege fe meret gafatamani akkas jedan jallenne to asofsisi درگا گونی لبرت کا ماجرن جرو نو درگا گو تھا اولتکم نے او جی کے سگل چا جرا او جی میں سو مار کنجرن ملے درگا گو تک ہم نے صدر کا کرے تو نجرو رگا فرکان کبو ہم نے کھڑا دے مون دی کبو تی مگالی نہ گاڑا درگا گے سا میڈیا ان ارگنے دو کنا مری سا جرا ول گئی سنا راتی سگلین او سام بے اکمل لسوتی اکبیا کینیتی ول گئی ببلتان سی مرين بلان كان قد يفهموا إرقا قبيني بربداي لبونا ما يدو بربداي بودتا دوان باكي نتجر ريادة تاميراي نمون هدون دان درتا كدران رومان دوبات تانيرتو سرري دا لابتي كانا كان ديني سيني موتو ماموتي ورين ايقوم سنجينيا ايقان دان در جاجان كوني اكو ملابسي اما نتم تنقات اكو مسين نجالة في نتاتف تنقات في دبرتا جرو سنجرا وانسان ارقين كبا الابان اروميا هر كارتة انكي وتشوراد ويجرتين نانو الام غنا ترتي فدرال لبيا غادي نيابو كان داندرا مجان اثار كاتارغنا دايم سنج ركوتاني تار كارا كوكوتا توران اجولن باجي واقفتا دان كم مر مره اودان ابنجو اثار كاتارغنا ركوتا ثاني حمات كانا كان جيقوم سكافه ساو بمر مت يداسي جيقوم سكاي انا كنو غومي نار كارانا جي توان سي بولانا كانا سي مو كان جيقوم سكافه كم نغو بي سي جيچو دندو قابينيم بده باجي نما غدفي سي غدتا كانا جامين اسمو garu jolle na madan dirati darara majirani fi qaba majirani fi abra godana ke safi da majirani hundum to yunka yakai ojetani dubarto to heddu iro to heddu to da majirani matawaka yo agarte no matawaka na no amara okin oromia jenna aha ashadari nante da to adellem jiam oromia milion heddu to dirijiti kana okin mo kampani kana gube mari namma darga gota wali burayu ke satti gagge fam amman formata ta atne yad magala ngaggeswana kantifa magala kana fi dagaggeso wajin wajin wajechun dirkama kenya santa jajilun rakko sanjiran naggefanne hikuni wani ta agaruna rakko kabojirate rakko kabun antarkai kudata mejina chulenda agara hadarka kanatti ballate rakko kana ke galle rakanje unjiru lafsi lafsami wajin rakko kana tu dagaggesa demsu dawwe wanjeru kabu kambrai walgaisana rati sagalen osambe akamullisutti yunivarsiti garagararra kolleji garagararra mana barumsa sadarkaa elementary sadarkaa iskuulira reebama dhufne ammas warshaa keessatti reebamnan bara keenya guutuu reebamuu hin dabarsine akkam waan tokko waanta sammuun keenya nu ceephoo gaafachuu hin qabnu meeshaa hin qabanne iskiriiptoof daftarii baatu namatti hin buune harka kaasanii mirga isaanii falmachuu baan garuu deebii irrasaas deebiin mana dha mootummaa kun hedduu hunduwatti guyyaadhaa gara guyyaatti guureetu idasura hedduutti dhiidhu namni inni kaan qaamaa irru inni kaan hinduwa kaan immoo barannee lafattaafnee kan jedhan jiru humnaan meeshaatiin maaf ayyoo abboolii keenya maaliif boosisa hiriyyoonni keenyis du'aniiru obbolaa keenyis du'aniiru mana hunda keenya yeroo galu rakkoon akkasii kun immoo ummanni immoo mootummaaf nama akkamii ta'a maaliif warra gumaa ta'u biyya dimokiraasiitti jedhamaa jira DC kaa jechuun furmaata kennaa interneetii balleessuu furmaata kennaa mootummaa maaliif badiisa amanee maaliif rakkoo furmaata nuun kenna qabeenya baddu namni barbaadu hin jiru kun immoo maaliif uumamuu danda'e amma daandii irratti moobaayilii saamsiingii gaalaaksii qabatanii deemuun yeroo isaa yeroo sodaachaati muuziqaa afaan oromoo keessaa balleessaa jira hin sodaanna silkii fattashuu jedhu kun dimokiraasiidha kun furmaata ta'a maaliif nuun sossobu dargaggeessa hojii abiif hojii hin kennu dargaggeessa daandii dhaabatu maaliif walitti jaaree furmaatan kennu mootummaan hojii argannaan biiziidha nam tokko waan biraan yaadu yeroo darbe asitti ijoolleen beeloftee naannoo kamii dhufte as kana naannoo kana turani bakkee kana keessa nama daabboo naannoo surraa itti nammanii saaman boorimo akkam ta'a wanti kun ijoollee kanaaf maa furmaanni kennamu hojii abii warra daandii cufee jiru. Isa kana maal furmaata jettanii keessu sun akka bulchaa magaalaa Burraayyoo. Magaalli Burraayyuu magaala saalixa Oromiyaa keessa jiran magaala guddaadha galii guddaa siin galchaa dargaggeessas waggaa waggaadhaan kan inni goonu bananallee baay'ee taramannee hojiitti galchaa kan jiru umurii keenya guutuu nuti magaala Burraayyuu keessattis rakkoon guddaa bara kana uumame hin jiru mallattoon tokko tokko mul'ateera isa mariidhaan hiikaa turre gaaffii qabu dargaggoonni gaaffii hojii ati jette sirriidha amma lixa Oromiyaa irraa akka jiranitti hin dhufani Burraayyuu kan dhufaniif
investimentii lixa keessaa fooyyee qabu, galis fooyyee qabu waan ta'eef isaaniin simannee hamma danda'ametti hojiitti kan galchaa jirru. Amma injiinaroonni yoo fudhatte baay'een isaanii sheedii magaalaa kan ijaaran, manneen barumsaa magaalaa kan ijaaran yoo xiqqaate darmiiliyoona 100 ol waggaatti konstiraakshiniif kan goonu. Eenyuufuu laannu isaanii wal dorgomsiisee kan kennaa jirru. Garuu baay'ina waan qabaniif akka barbaadanii carraa hojii argachuu hin rakkatu. Kanammoo naannoo wajjin dubbannee ijoolleen ol ta'an immoo akka isaan fuudhanii iddoo biraatti hojii qabsiisuu danda'an. Garuu asirratti obbo Dhaabaa, ijoolleen kun baratanii carraa hojii dhabuun isaanii haala jiru daran waan hammeessa isinitti hin fakkaatu? Inni jira. Amma argitee ijoolleen Wallaggaa Arfanirraa dhufan, Shawaa Lixaarraa dhufan akka barbaadetti investimentiin gara sanatti waan hin deemneef hanqinni guddaa jira. Kanarratti hin haallu. Garuu isaaf tattaafachaadha kan jirru. Mootummaan tattaafachaa jira. Bara kanammoo keessumaa gara biiliyoona 10 dargaggeessaaf baajanni marabadamee jiru. Rakkoon barataan akka yuunivarsiitii dhaabbatetti hojiitti gala hin galu. Kun rakkoodha. Kun rakkoo gaggeessummaa nuti kenninuu fi carraa ijoolleef hojii uumanii hojii keessa akka isaan golba dhabuun rakkoodha. Kana kaa yeroo gabaabaa keessatti bahuutu nu jiraataa kan jedhu kallattiin qabannee ammatti galaa jirra malee ijoolleen dogoggoraa kan jedhu hin qabnu. Kan biraa warri warshaa yookiin faabrikaa keessa hojjetan akka gaafas waltajjiitti himatanitti Oromoo jaataaniif dhiibbaan nurra ga'u jiraa jedhu. Kana hubattuusin? Isa hubanneerra marii sanatti gaggeesse marii kanarratti ijoollee waan baay'ee kaasanii amma iddoo tokko tokkotti hangalateeffatan jiru. Amma ijoolleen miindaadhaanis seeftii isaanii akka eegamu gochuu warshaa keessatti mirgaa fi dirqamni isaanii beekanii akka hojjetanii fi rakkoo bal'aan hin jiru. Garuu warshaa tokko tokko keessa jira miindaadhaan wal qabate mirga isaanii wajjin eeguu wal qabate sablammiin tokko tokko jiraatan maaliif isaan hojii gaggeessaa ta'uu naannoo keenya keessatti wanni jedhu akka gaaffiitti kan isaan kaasan jira. Dirqamanii afaan biraa akka isaanitti wanni ta'uu hin dandeenye warshaa lama ofii koo deemeeyyuu akkasirraa taasisee jira. Kuni hundeedhaan magaala keessatti rakkoo guddaas ta'uu baatu rakkoon xiqqaa kunis furamuu akka qabu mulleedhaan illee sirreessaadha kan jiru. Qabxiin biraa isaanitti galateeffatan abbootii qabeenyaadha miti? Abbaan qabeenyaa qabeenya isaa fide mootummaa waan nuu kennu waan inni qabeenya isaa fide amma ta'e irraa nyaanne unuu miti maatii keenya gargaaraa jirra. Gaafa nu barsiisu hojii qabanii ni baranne achii baane. Lafa teenne nuu kenneera abbaan qabeenyaa hamma qabu. Ijoolleen waliin dhufne kun maal irratti hamnaa? Kaayyoon keenya abdiin keenya boruu maaliidha? Abbootiin qabeenyaa hamma kana gargaaruu dandeenyaan mootummaan dargaggoota kanaa akka karoora Oromiyaarraa yeroo darbe labsameetti hamma adoolessaatti dargaggoota 1,000 baay'eef carraa hojii argannaa jedhamee ture. Wanti sun wanta milkaa'een fakkaata. Akka buraayyuutti mulkaa'eera. Karoora qabanne kee 1% gashine nuti. Ijoollee qabanne kee iddoo tokko tokkotti iddoo milkoomtee jira. Amma buraayyuu keessa amma dargaggeessi hojiidhaan qaxaramee jiru akka magaalaatti 20,000 kan ta'u galee jira. Hojii humnaarra amma barnoota yuunivarsiitii jiran jechuudha. Ammayyuu immoo akka magaala buraayyuutti 50,000 fudhachuu akka danda'u ragaan keenya agarsiisa. Garuu maalin abbootiin qabeenyaa piroojektii qopheessan humna namaa fudhanna jedhanii fi baajeta ittiin misoomsina jedhan sun hunda hojiitti waan hin raawwanneef kan hojiitti hin galle immoo harkaa fuunee nama biraatti dabarsaa kan jirru waan ta'eef kun gaggeessummaa nuti kennu hojii hanqina uumamedha. Osoo namni warshaa asitti investi gochuuf dhufe hundi hojiitti hogame dargaggeessa kana fudhachuu akka danda'u gammagamneerra. Kun immoo dhufuu kan danda'e kan dargaggeessaa miti kan keenya kan jedhudha. Achirratti dargaggoonni dubbatanii umrii isaaniitii fi mootummaas amma jiru malee hin argine nuyi jedhu ijoollee ol adeemtuudha jechuudha. Tokko tokko akka isaanitti dubbataa jiranii. Irreessa irratti du'uun namoota isa guddaa ta'uudha malee duunni uummata Oromiyaa keessatti ani dhaladhee yoomi kaaseeyyuu duunni dhaabbatee hin beeku. Dhaladhee ammas geessee jechuu barbaade. Dhugaa tokkorra garuu ejjennee haasa'uun baay'ee qaanii guddaa. Yuunivarsiitii garaagaraa irraa aanaa irraa godina garaagaraa irraa uummanni Oromoo guyyaa ittiin du'iin guyyaa itti nama saana waallatiin ol hin qabu. Bishooftuu irratti immoo kan ta'e uummanni Oromoo dargaggeettiin dargaggeessu du'uun isaallee du'a fokkisaa ta'etu jiru jechuudha. Gaafa miidiyaa irratti namni hin duune akkasitti hin du'amne jedhamee haasa'amu kun ammas maal dabaluudha? Madaa isaa qabamu irratti madaa dabaluudha. Anaaf warri du'anii. Haadhoo koodha baay'ee na gaddisiisa baay'ee eelaa bara dheeraa ta'e kan na keessatti fudhan. Garuu mootummaan kun iddoo yoomi kaaseeti kan inni labsii nageenyaa labse jennee gaafa laallu sababa lubbuu du'aatu hin ta'in sababa warshaan gubachuu.